Haay nageenyi waaqayyoo isiniif haa baay'atu hordoftoota Diidaa Tuubii warri taatanii akkamiin jirtu nagaa keessanii anis jira nagaa kootti galanii gooftaatti haa ta'u isinis baga eegamtanii baga jiraattanii Hello jirtanii hordoftoota kabajamtoota Diidaatiif kan addunyaa irra jirtan nageenyi waaqayyoof jaalalli keenya bakkuma jirtanitti isin bira haa ga'u jechaatu hordoftoota Diidaatiif akkam jirtan guyyaan akkamitti isinii darbaa jira halkanuu akkamitti isinii darbaa jira egaa nu bira wanti hundi akka gaariitti darbaa jira akkuma argaa jirtan keessummaa lama qabna keessummaan inni tokkichi abbaa warraa Ashaa Nacinaa jira YouTuber Ashaa Tube jedhamu inni kun immoo akkuma argaa jirtan Taamii Tube jedhama chaanaalii qaban isin hunduu chaanaalii Ashaa Tube subscribe godhaa Taamii Tube subscribe godhaan jedha har'a dhimmi ani dhufeef tokkoffaa jechuudha obboleettiin teenya takka biyya alaarraa dhufteetu as Itoophiyaa keessa jirti Elsa Gado Tube jedhamti Elsa Gado Tube sun hunduu subscribe share like gochaa ta'uushi akka jajjabeessitan isin jedha firoota kiyya maal jetta yaadni egaa yaadumatti qabatee dhufte kana jajjabeessuudhaaf gaa namni wal jajjabaatee wal qabee walii yoo jajabeesse gaara tabbaa fi wantoota ulfaatu bira dabra micoo amma Diidaan isinii Elsa Gado Tube jedhamtan like share subscribe keessattuu like fi subscribe gochuudhaan akka jajjabeessitanii kan injestan isin jedha egaa tamiileen asumaan nu bira jira yaadatameeti immoo ani immoo yaadatameelee asuma jedhamtameen keessarraa tamiileen chaanaalii fi dandahii qaba nu hundi keenya iyyuu chaanaalii ummataaf dandeenye qabna hundi keenya gareedhaan nu gurmoofne akka wal jajjabeessineetiin bakka guddaa hojii abdii guddaan qabachuu barbaada egaa dhiifama gaafachaa garuu assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu akkam jirtan hundi keessan nagaa jirtan isin jechuudha baga ayyaana Ramadan Kareem Ramadan tisum Ramadan isin gahe jecha egaa maaliif eddoodhaan Diidaan keessa waan seeneef aasaa micoo santu waan nasammateefan jechuun waan ofitti na harkisiifanii anyways hordoftoota Diidaatiif Taamii Tube inni Amaariffaan sitti qaaqa wanti jettu jira ayyee injatuun qabu wanna hundu jettanii fi Oromii haasa Oromii foosa beekoo Amaariffaan haasa garuu ni qaana Oromii lawallaalee osoo hin ta'in jechuun ni qaana safuudha inni kun immoo nama san ta'e namoonni tokko yaada isaanii yeroo ibsatan beektaa afaan ittiin afaan hiikkatan san afaan hiikkachuun kan fakkeenya afaan dubbachuun afaan san danda'uu dhabuu isaa miti beeka asii galee afaan ittiin yaada ibsatu danda'uutu Amaariffa waan ta'eef kana ni wadhetti ያው ሁሉንም ብላችኋል ሁሉም ሌላ ምለው ነገር የለም ያው በምታቁኝ ታሜ ቲዩብ ባላለው እኔም ያው ዲዳ ያላትን ማን ነው ስሟ ኤልሳ ቲዩብ ባላለች ሰብስክራይብ ሼር አድርጉላት እሷን ሌላ ነገር የለም ጨርሰውታል እነሱ አመሰግናለሁ እጋ hordoftoota Diidaatiif yaadin qabnu jechu kanuma maalidha ijoollee gidduu torbanii chaanaalii keessan isinii sheerii gochuu isin guddisuun barbaadu Oromoo yoo wal bira dhaabbatu yoo saba tokko ta'an yoo walitti hirkanne jechuudha Oromoon kara miiliyoona meeqatu 60 moo akka gara miiliyoona 100 so san keessa 100 barbaadna hunduu wal haa gargaaru walitti harkinu Oromoon yoo wal bira dhaabbatu kan nurraa bareedu so firoota keenya subscribe micaayoo tanaa godhaa fi waraabulaa nagaannaa jedhaa turtii gaarii isiniif haa ta'u ciao Haay nageenyi waaqayyoo isiniif haa baay'atu hordoftoota Diidaa Tuubii warri taatanii akkamiin jirtu nagaa keessanii anis jira nagaa kootti galanii gooftaatti haa ta'u isinis baga eegamtanii baga jiraattanii sa'aatiif yeroo kana geessaniin isiniin jedha hordoftoota keenya asumaan immoo Diidaa akkamiin jirta nagaa keetii viidiyoon koo kun akkasii qaqqabu abdiin qaba viidiyoo koo kana immoo siif jechaan hojjedha jechuudha Diidaa Diidaa jechuun eenyudha guyyaa tokko gaaf ifteetu nan godhaaf jechuudha Diidaan dhugaa dubbachuudhaaf nama qaaliidha nama guddisuu barbaadudha nama baay'ee kabajamaaf jaallatamaadha Diidaa jechuun baay'ee nama sabboonaadha jechuudha keessuma yuutuubaroota gurguddaa keessaa ani jechuudha kan akka Diidaa hin argine Diidaa yeroo baay'ee ijoollee keenya guddisuudhaaf ijoollee keenya akka isaan guddatan akka isaan kara
karaa olitti deeman guddachuudhaaf akka isaan tattaaffatan nama baay'ee nama jajjabeessuudha. Didaa dhugaa baay'een si dinqisiifadha, baay'een si kabajaa. Jiraadhu umurii dheeraa nuuf jiraadhu. Galatoomsiin jenna ijoollee keenya jajjabeessuu keetiif. Asumaan immoo ergaa wanti si dhaamu viidiyoon koo si qaqqaba jedheen abdii qaba jechuudha. Didaa baga gammaddee baga abbaa ilmaa taatee ammayyuu rabbi dabalee daddabalee siif haa kennu. Jiraadhu umurii dheeraa jiraadhu haadha manaa kee faana. Ammayyuu oraa dagaagaa Oromoon baay'ee oraa ammayyuu daddabalaati oraa isiniin jenna. Isiniin jechuun jaalladha waan immoo dhufne ani karaa koo dhufee si eebbisuu dhiisee fi dhiifa manaa godhisiin jedha hordoftoota keetiin. Innaa dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee si gammadee baay'ee nama cimaadha ati nama kabajamaadha ati nama ijoollee Oromoo keessaayyuu ati ijoollee keenyaaf fakkeenya ta'uu dandeessaa. Kanaafuu hordoftoonni didaa warri taatanii didaa jajjabeessaa. Laayikii godhaa fi sheerii godhaa fi abbaa mucaa taheeraa aannan jira daayipariin jira waa baay'eetu jira waa baay'eetu isa barbaachisa yeroo kanatti waan ta'eef kanaafuu homaa tokko wanti waliif goonu hin jiru laayikii sheeriidhaan koomentii barreessinee fi yaada keenya yommuu mudaan jiraates mudaa jiru yommuu deeggarsa jiraates deeggarsa jiru. Didaa ati akkasidha didaa ati akkasidha tani koomentii irratti ibsuu hin dagatiin ani isiniin jedha. Asumaan anaaf immoo maatii ta'uu hin dagatiin ani isiniin jedha. Haadha didaa dinqisiifachuudhaaf an dhufin isiniin jedha hordoftoota didaa waan ani immoo dhufee si eebbisuu dhiiseef deddeebi'ee deebiseen dhiifama si gaafadha. Waggaa mucaa keetii irratti nan dhufa yoo rabbi jedheen isiin jedha. Kabiraa immoo ergaan qabu itaalam. Itu waaqayyoon baga si gammachiisee ammayyuu horii dagaagii jaalalli keessan kanuma caala walitti isinaa mi'eessu waliin jiraadhaa umurii dheeraan isiniif hawwaa isiniin jenna. Akkasuma hordoftoonni keellee akka baay'ee si jaallatan akka baay'ee si kabajan didaan nama addaati. Didaan nama baay'ee nama guddisuudha. Didaan nama baay'ee immoo warra ijoollota warra gadaanaa jiranii nama hin tuffannedha. Kan akka didaa hin argine nuti jedhanii hordoftoonni kollee baay'ee si dinqisiifatu jechuudha didaa. Galatoomi isiin jenna asumaanii. Kanaafuu wanti nurraa eegamu didaa bukkee dhaabbannee laayik sheer gochuudha yuutuubii isa guddisuudha. Nama nu guddisu immoo guddisuun dirqama keenya laayikii gochuu fi sheerii gochuu fi ittiin kaffalamu nama gaariidhaaf. Yoo waan gaarii goone homaa tokko miidhaa hin qabu isiniin jedha. Kanaafuu didaa bukkee haa dhaabbannu laayik sheer godhaa. Didaa guddisaan isiniin jedha hordoftoota keenya. Baay'een isin jaalladha baay'een isin kabajaa warri immoo maatii didaa taatanii anaaf maatiin taane asuma maatii ta'a laayikii godhaa koottaa maatii ta'a sabiskiraayib godhaan isiniin jedha. Baay'een isin jaalladha baay'een isin kabajaa. Hordoftoota didaa warri taatan warri na beektan jirtu warri immoo nan beekne koottaa mana koon isiniin jedha. Har'a wantiin dhufee fi viidiyoo kana wantiin hojjedhee fi didaa dinqisiifachuudhaan isiniin jedha. Didaan baay'ee nama cimaadha. Yuutuubii isaa guddisuu fi amma yeroo kana mucaa isaatiif aannan hin barbaachisaa daayipariin hin barbaachisaa waa baay'eetu barbaachisaa. Itoophiyaa keessa immoo namni jiraatu xiqqoo jireenyi yeroo ammaa kana ulfaataa waan ta'eef warri biyya adda addaa jirtan didaa guddisaan isiniin jedha. Laayik sheer gochuu hin dagatina warri mana maatiin ta'an maatii ta'an isiniin jedha. Baay'een isin jaalladha isin kabajaa hordoftoota didaa nagaan isiniif haa ta'u. Ciao.